Hunduu quba nutti qaba, garuu quba nuun qabu. Akkuma quba nutti qabu immoo quba akka nu qabus barbaanna beektaa nuti. So kanaaf namoonni akka Daawit kana lose gochuu hin qabu hawaasni keenya. Namni kun muuziqaa Oromoo kana international godhee hojjechuu qaba. Akka itti hojjetu haalli jireenya isaa mijachuu qaba. Waan na ta'uu qabu nuti uummanni nuti irraa dhalanne beektaa nuuf miti beektaa, warra gudeeda isaa keessaa baanee miti. Ormaafuu nama siree irraa bu'ee ciibsu, gadi galoon immoo hin dhabamtu. Addaggeen immoo hin dhabamtu. Asumeen hin dhabamtu. As dhiyoon hin dhabamtu beektaa. Kanaaf uummata keenya irraa abdii guddaa qaba waan ta'eef, nu ijaaraa, bakka dogoggorretti nu qunxuuxee, nu adabee, nu sirreessaa, waan isaa gammachiisne kanatti immoo mataarra nu baatee deema. Saba kanarraa dhalachuu waan guddaa, dirqamaa miti. Dirqamatti kennaan jiru, just agartee calaqqee hawaasa tokkooti. Caaluun utaalteetuma gaafa ishiin geerarsaani kaan jajjee, kaan abaartu, kaan immoo kaan doorsistee, kaan moosistu, kaan onnachiistu qofa sanyii namaa jechuun bu'aan qabu. ያለውን የሰጠ ንፉግ አይባልም jette warri way malaan shaaluu way malaan. Foon irraa cinaan soora laatti ta'uu ni battala battala. Walaa jabeeffannu waan ofii, foon dhiigaan jabaata. Walaa jabeeffannu waan ofii, foon dhiigaan jabaata. Wantu jaalatu foon dhiigaan jabaata. Dev Daawit Taaddasan almost waggaa 6 7f wal beekna. Kan nuti walitti dhufne tokkoffaa Oromummaa, kan lammataa ogummaa. So karaa ogummaa isaatii nama mudaa tokko hin qabne, nama uumamaan uumamni dandeettii gahaa isa badhaaste, dandeettii isaa kana ana qofa osoo hin ta'in warreen na caala muuziqaa keessa turanii fi namoonni na caala muuziqaa beekan seeraan waa'ee dandeettii isaanii na caala ibsuu danda'u jedhee yaada. Daawit muuziqaa qofa miti kan hojjetu, muuziqaa qofa miti compose kan godhu. Artistootas hojjeta. Artistii Oromootu hojjetee baasa. Akka muuziqaatti jechuudha. Fakkeenyaaf nama biraas si yaamuun hin barbaachisu. Ana mataa koo jechuudha. Daawit sirba koo qofa otoo hin taane anas artistii akkan ta'utti na hojjete jechuudha. Ideology garaa garaa nama qabu, miira garaa garaa, sagalee garaa garaa nama qabu wajjin halkanii guyyaa nama hojjechaa oolu jechuudha Daawit jechuudha. Kanaaf mana barumsaa guddaadha. Daawit Taaddasaa anaaf isa jalqabaati. Yoo dandeenye haga addunyaatti akka guddatu barbaanna waan ta'eef, sanaaf itti dadhabnuu qabna, hamma yaadame ol yaadanne jedhu sun yaada koo waan ta'eef daran hin dinqisiifadha. Albama koollee hedduusaa isa faanaan jalqabee itti deemaa jira jechuudha. Daawit Taaddasee anaaf nama tokkoffaadha. Daawit Taaddasee dandeettii ga'aa fi sirboota aadaa ammayyaa godinaalee Oromiyaa guutuu fi kan addunyaa irratti, sirboota addunyaa irratti bebbeekamoo ta'an, rhythmiiwwan addunyaa irratti bebbeekamoo ta'an, hip hop, R&B, muuziqaalee hedduu nama taphachuu danda'udha. Daawit Taaddasee sammuu cimaa fi dandeettii ga'aa qabaachuudhaan Daawit Taaddasee nama baay'ee cimaadha jechuun barbaada. Keessattuu hojiiwwan koo irratti dadhabbii jabaa fi beekamtii koo an Oromoo biratti beekamu biratti, keessattuu wanti biraa immoo, wanti Daawit Taaddasee adda taasisu keyboardii qofa qindeessuu qofa miti. Mixiis ofiin hojjeta. Leadii ofiin taphata. Bassiillee ofumaan taphata. Kanaaf namni kun nama dandeettii hedduu of harkatti qabateetu jirudha jechuu barbaade. Daawit qindeessitoota biraarra wanni adda isa godhu muuziqaa ammayyaas aadaas yoo bira geessite, mixingis hundaa'u, bassis illee of danda'ee nama dalaguu danda'u, nama cimaadha jedhee tana, baay'ee nama cimaa sadarkaa amma jiran keessatti ijoollee keenya keessaa baay'ee deeb anaaf iddoo guddaa qaba. Namni kun waan jedhu hin beeku, anaaf iddoo guddaa qaba. Sirba warraaqsaa dalaguu irratti, sirba aadaa dalaguu irratti, kamuma kamiinuu sanbichaa irra darbee akka namummaatti illee Daawit baay'ee nama iddoo guddaa qabu namaaf. Nama oolmaa guddaa artii Oromoo keessatti oolmaa guddaa oolaa ture jechuudha. Ani dandeettii isaa nama baay'ee dinqisiifadhu. Keessattuu hojii inni qindeessu hojii baay'ee dhama qabu, hojii mi'aa, hojii gurra namaatti tolu, hojii hawwataa ta'e, weellistoota tokko lama jedhee warree inni hojjeteef maqaa waamuu baadhullee, weellistoota Oromoo qaban keessattuu warreen yeroo ammaa sirboota warraaqsaa irratti hojjetan hojii gurguddaa hojjetee jira. Muuziqaa baratee hubannoo jabaa qabu, nama muuxannoodhaan hojjeta osoo hin taane nama barumsa isaallee qabu waan ta'eef, xiqqoo warra kaanillee akka addaa dinqisiifadha. Maaliif, qindeessuu qofa otoo hin taane meeshaalee muuziqaa adda addaallee taphachuu akka danda'u nan argaa waan ta'eef, karaa kana xiqqoo warra kaan irraa nama hedduu hubannoo qabu jedheen ilaala. Seenaa isaaniin beekaa. Daawit Taaddasee qindeessaa muuziqaa baay'ee cimaadha. Artii Oromoo keessatti namni isa hin beekne hin jiru. Baay'ee bakka akkaataa isaa wajjin walii galuu danda'u baay'ee mataa ofii keessatti cinqamaan isa bira deemee ture. Gaafan deemu immoo wanta nan yaadee fi Daawit gaafan argu adda adda. Daawit nama ajaa'ibaati baay'ee. Anaaf Daawit qindeessitoota muuziqaa Oromoo qofa osoo hin ta'in namoota gurguddaa jedhamanii waamaman akka biyyattii guutuutti, like amma kan akka Abagaaz Kibroog Shuuttaa fa'a, kan akka Lubbuusaa Hamaaruu, Eeliyaas Malkaa kana fa'a anaaf jechuudha. Maaliif, hojii isaanis nan dhaggeeffadha waan ta'eef, dandeettii isaa sana kallattii sanaaniin laala. Haa ta'u, innaan Daawit jalqaba walitti dhufu hariiroon inni fi Eeliyaas Malkaa qaban jabaa akka ta'e quba nan qaba. Eeliyaas illee dhufee istuudiyoo isaa akka buluu quba nan qaba. Inni illee Eeliyaas bira akka deemu quba nan qaba. Inni illee addatti Eeliyaasiif dandeettii Eeliyaas kana addatti akka kabaja guddaa fi dandeettii isaa akka inni like moodela godhatutti nan beeka. Anyways, dandeettiin isaa nama mudaa hin qabne beektaa. Haa ta'uti garuu tarii hojiin isaa kun akka isaanitti bahee hedduminaan uummata biratti gatiin qaqqabneef adda hin bahin malee, akkaataa walitti dhiyaannee dandeettii isaa beekuu itti anaaf nama cimaa, qindeessaa muuziqaa fi mix gochuudhaan nama uumamni saba dhaaste, nama jabaa keenya jedheetiin fudhadha Daawit. Kana keessatti egaa namoonni aartii keessa jiran immoo ogummaa isaanii akkatti invest godhanii itti fayyadamanii maqaas jireenyas gahaa ta'e akkasittiin jiraatan waan nama gaafachiisu miti, waanuma quba qabnudha. Gara keenyaatti gaafa dhuftu xiqqoo rakkisaadha. Amileen hin jirti natti dhaga'amte beektaa. Uummata keenya tokko godhanii onnachiisanii waa baay'eedha beektaa. Dhaloota irratti lama, sadii, afur, shan irratti hin kaa'a beektaa. Full time isaa hojjetee umurii isaa guutuu. Umrii otuuf hin jiraatin. Ofiin jiraate. Otuudhuma xinnoo immoo nagadee namichi kun naggaadeen isan gargaaru jechuudha jedhee tan amma gaalaa dadhabina kiyya ta'uu danda'a beektaa. Miti miti. Ani fakkeenyaaf Caalaa Bultumee yeroo yaadadhu Daawit Taaddasaa yaadadha. Gitaachoo gaafa yaadadhu Daawit Taaddasaa yaadadha. Qabsoo Oromoo gaafa yaadadhu Daawit Taaddasaa yaadadha. Maaliif, jireenyi koo guyyuu guyyuu muuziqaa wajjin waan ooluuf, muuziqaan kun akkamitti akka dalagame haalan keessa jiraadhee waanan beekuuf, namni sun akkam keessa jiraatee waan kana akka dalage waan hin beekuuf jechuudha. Uummanni inni fagoo garuu weellisaaf, akkuma isin jedhe, yeedaloof walaloo isaa quba qaba. Wantoota muuziqaa duuba jira kana quba hin qabu. Irra caalaan garuu waan muuziqaa duuba jiru sanadha kan weellisicha weellisaa godhu. So Daawit Taaddasee anaaf qindeessaa qofa osoo hin taane qabsaa'aadha. Dandeettii qabuun saba kanaaf hidhatee ga'ee isaa baachaa ture. Yerootti waan garaagaraa sodaatamutti illee sodaa tokko malee cabsee nama Sirboota keenya adda dureen qindeessaa ture jechuu barbaade. Kanaaf Daawit Taaddasee hagam beekutti baay'ee nama cimaa fi nama jabaa. Daawit Taaddasee haga guddachuu qabuu fi haga mul'achuu qabu mul'anne. Hojiiwwan kiyya dabalatee hojiiwwan namoota bebbeekamoo kanaa caalullee uummata Oromoo biratti hojiiwwan ija ija ta'an nama dalagee, garuu bakka isaaf malu, bakka ga'uu qabu nama hin geenyedha. Otoo hin nuffiin rafnee itti kaanee, otoo hin rafin nu eegeet aartii kanaaf gumaacha guddaa gumaachaa ture jira jechuudha. Qabaannus dhabnus rakkachaa jechuudha. Yeroo mana kiraatti rakkatan jira. Yeroo consumptioniidhaa wanna barbaadamu itti rakkatan jira. Waa kanaa, challenge kanaa hunda keessa darbee itti kan muuziqaa hojjetu of dabarsee kennee amanamee jechuudha. Abbummaadhaan nama hojjechaa jiru Daawiti nama guddaadha. Daawit, dhugaa dubbachuudhaaf, Daawit nama guddaadha. Dura weellisaa ta'uu koon dura nama ta'uun akka inni irra jiru nama na barsiisedha Daawit. Nama ergan ta'een booda immoo nama jechuun nama wanta amanamuuf aarsaa kanfalu ta'uu irraa baradhe Daawit. Aarsaa kanfalaa nama jiru waan ta'eef jechuudha. Kana na barsiise Daawit. Kanaaf anaaf mana barumsaa kooti. Composeriidha Daawit jettee qofa nama dhiistu miti jechuudha. Deef namallee beektaa, nama ofirratti waa laallatee nama nama rakkisullee miti beekte. Maaliif, harka caala hojii kanaaf dabarsee of kenne waan ta'eef irra oolee bula, akkuma tuu beektu, manni isaa istuudiyoodha. Ani amma wal beeknutti yoo wallee walitti mufachiisne nama dafee dhiifama nama gaafatu. Ani yeroo tokko tokko nan ariifadha. Inni yookaan hojiirra, uumama kiyya gaa dhiifa. Hojiirra bulee yeroo tokko tokko dadhabee naa ciisu kana fa'aa na beellamee yoon isa dhabe waraanuman kaasa. Tasgabbaa'ee maal jedhee na sossobee bishaanatti bishaanuma na godha sanani boba'ee dhufe kan. Deebi'a, nama dippiloomaasii hamaa qabu beektaa jechuun nan hubadhaan ga'anis nan jaaladha beektaa baay'een. So kanadha. Amma walumaa galatti namoonni akka Deef kuni just agartee calaqqee hawaasa tokkooti. Aadaa, seenaa, duudhaa saba tokkoo kan ittiin address itti godhan, kan ittiin walumaa galatti nuti ujummoodha beektaa jechuun aadaa keenyatu nu keessatti darbaa, seenaa keenyatu nu keessatti darbaa, duudhaa keenyatu nu keessatti darbaa waan ta'eef kan quba nutti qabu malee kan quba nu qabu hin jiru beektaa. Hunduu quba nutti qaba, garuu quba nu hin qabu. Akkuma quba nutti qabu immoo quba akka nu qabus barbaanna beektaa nuti. So kanaaf namoonni akka Daawit kana lose gochuu hin qabu hawaasni keenya. Namni immoo beektaa gaafa dadhabu Gaafa inni du'e miti. Gaafa inni dadhabee, gaafa inni dhiisee, gaafa inni kufee, harki isaa keyboardii irra taa'uu gaafa dadhabe. Gaafa maayikii qabachuu dadhabee wheelchairirra taa'e. Wheelchairirra ulee. Inni akkasitti mataa ofii freeze godhatee suufii bilicbicii uffatee sirbu bar waanuma fooqii sadii qabu nutti fakkaate fa'aa dhufa beektaa. Waan argaa jirru. Kanaaf wal utubnee, wal gargaarree, hawaasa keenyas quba qabaachisne. I think hawaasni keenya dhugaa haasa'uudhaaf gaafa rakkanni nu biraa hafee hin beeku. Nu gadduus dhiisee hin beeku. Garuu maal seetee, gaafuma artistiin tokko dhukkubsatu abbaan qabeenyaa tokko yookaan 200,000 yookaan 300,000 kanatti kennee kaameeraa irratti obbo Ebeluun, artist Ebeluu kana godhanii jedhanii, inni gaariidha. ያለውን የሰጠ ንፉግ አይባልም jette warri ወይ መላን ሻሉ ወይ መላን እና otoo akkas hin ta'in akkaataa beektee jireenyi isaanii jijjiiramu. Inni amma namoota akka Daawit kanaaf emergency goona malee inni institutionii ta'ee groundii jechuun basementii irraa ka'ee wanti hojjetamuu qabu jira. Dhugaa haasa'uudhaaf karaa gama artistii, aartii Oromoo irratti mootummaanis kaanis Akka nuti jabaannu waan barbaadu natti hin fakkaatu. Har'a yoo jireenyi Daawit Taaddasaa fooyya'e, muuziqaa Afaan Oromootu fooyya'e. Yoo Daawit Taaddasaa itti tole, muuziqaa Afaan Oromootis akkasuma tola. Weellisaa Afaan Oromoo weellisuutis akkasuma tola jechuudha. So kuni waan cimee deeggaramuu qabu. Dhaba abbootii qabeenyaa hin qabnu. Deeggarsa istiidiyoo isaa guddisuu jechuun qabsoo Oromoo namatti jiru deeggaruu jechuudha. Waan biraa of keessaa hin qabu. Jireenya isaa fooyyessuun yoo danda'ame, waan yeroo isaa qusatu, wantoota silaa ilma namaatiif barbaachisan, konkolaataas ta'e, manas ta'e, yaaddoon jireenyaa yoo hafe, muuziqaaf of kennita, sun gahee muuziqaa dalagamuu keessatti gahee qaba. Mana kiraa keessa jiraachaa, maatii jiraachisaa, istiidiyoo hojiidhaaf hin mijannee fi meeshaa hojiidhaaf hin mijanneen waa kanaa hojjetanii erga isaan asiin ga'anii, nuti immoo warri hojii keenya hojjennee jiraachuu keenya, waa'ee identity keenyaa namoota nu barsiisan kana, namoota existence jiraachuu keenya gumaata guddaa godhan kanaaf, abbootiin qabeenyaatis, aartistoonni, namoonni biyya keessas biyya alaas jiran waa dubbachuudhaaf, akka inni tasgabbaa'ee hojii isaa hojjetu, hojii gaggaarii uummata kana ibsu, sadarkaa addunyaatti madaalu, istiidiyoo gaarii ijaaramee fi manni jireenyaa bitamee fi uummata kanaaf tajaajila guddaa akka inni godhu, attention isa aartiirra fi aartii qofarra ta'e akka hojjetu gochuun dirqama. Kun immoo uummata Oromoo, uummata miliyoona 60tiif salphaadha. Ani akka weellisaa tokkotti wanni Daawitiif wanti guutamuu qabu baay'eedha. Tokko, muuziqaa ammayyaati isa, meeshaa ammayyaati isa barbaachisa. Lammata, kaameeraa mataasaa isa barbaachisa. Konkolaataa mataasaa isa barbaachisa. Jireenya mana mataasaa isa barbaachisa. Kana waan ta'eef, uummata Oromootti nus gadi baanee akkamitti Daawit bukkee dhaabbachuu akka qabnu har'umarraa qabee anis waada seenaa hin jedha. Namoonni muuziqaan kun waan keenya, wanni kun kan kooti, wanta kiyya, Daawit anaaf dhama'aa ture halkanii guyyaa, aadaa kooti, afaan kooti, borullee naa ceesisa jedheetoo itti amane waan kanarratti hirmaachuu qabaan jedhaan. Wal gargaaruu qaba. Dirqama erga inni teessoo hin tolle, teessoo gogaa irratti goggogee dhibameen booda, yeroo baay'ee namoonni keenya wal gargaaruudhaaf kan ka'an. Erga namoonni wheelchairii irra taa'an booda, yeroo baay'ee dadhabinni namaa, kufaatiin namaa kan nutti mul'atu. Namoota umurii isaanii guutuu nu jiraatan kanaaf immoo akka isaan jiraatanii jireenya dhandhamatan gochuutu nurraa eegama nu akka sabaattiin jedhama. Caaluun utaalteettuma gaafa ishiin geerarsaanii kaan jajjee, kaan abaartu, kaan immoo kaan doorsistee, kaan moosistu, kaan onnachiistu qofa sanyii namaa jechuun bu'aan qabu. Leenca keenya maaloo maaloon bu'aan qabu. An uumama kiyyaan waan hin qabneen si ona jajje natti no'u, waan hin qabneen si ona qeeqqe natti hin qorru. Beekta, kun uumama jaarsa jalattan guddadhe. Kanaaf waan na ta'uu qabu, nuti uummanni nuti irraa dhalanne, beekta, nuuf miti, beekta, warra gudeeda isaa keessaa baanee miti. Ormaafuu nama siree irraa bu'ee ciibsu. Gadi galoon immoo hin dhabamtu. Addaggeen immoo hin dhabamtu. Asumeen hin dhabamtu. As dhiyoon hin dhabamtu, beekta. Kanaaf uummata keenya irraa abdii guddaa qaba waan ta'eef, nu ijaaraa, bakka dogoggorretti nu qunxuuxee, nu adabee, nu sirreessaa, waan isaa gammachiisne kanatti immoo mataarra nu baatee deema. Kanaaf saba kanarraa dhalachuu waan guddaa. Eeluu koo, atis baay'ee galatoomii. Galatoomii, baay'ee si galateeffadha, Acuukoo. Egaa wanti nuti irra kaasne kun waa'ee deebiidha. Deebii fi uummanni keenyas akka beekna wanta kana nuti keessatti kaasne. Rabbi si gargaaru, baay'ee si galateeffadha. Naa jiraadhu. Thank you. Thank you. Daa'it kana gargaaruun qoda lammiiti. Wal gargaaruun qoda lammiiti. Jiruu gadadootiin qobaasaa kunoonuma jira. Kunoonuma jira. Jiruu gadadootiin.